بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan dhaggeeffattoota keenya kakayriidha? Alhamdulillahi, baga jiraattan isiniin jenna. Bakka jirtanitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tika ofii keessa isin haa kaatu jenna. Kanatti aansuudhaan mee har'a seenaa takka isinii hima. Qissaa waa'ee jeedalaatii fi waa'ee waraabessaatii fi waa'ee leencaatii fi waa'ee bofaa. Gaafa tokko warri kunniin afran waliin deemanii jiran. Qissaan tun ta Oromooti ka. Ta Oromooti. Seenaa durii ni beeytanii miti. Hibboo hibibii takkiyyuu tarantarat ka jedhan san. Isa sani duuba qissaan tuni seenaa akkasiiti jechuu. Seenaa durii tawaa tura dur manguddoon haasoytu san ni beeytaniimi. Duuba waan jedhan, warri kunniin afran waliin deeman. Waliin deemanii karaa walii yaa'anii osoma deeman bakki hirribaa itti gahe. Bakki hirribaa itti gaheetiniin jennaan karaa walii yaa'anii haa rafnuu jedhan. Goojjoo takka keessa duudanii ganama kaanee deemna. Achumaa namuu agartee ciisaaf bakka qabatee wayita jedhu amala walii namni martinuu walitti hime. Waan jedhan duuba, leenci waan jedhe, "An amala kiyyarraa nama natti korrisu hin jaaladhu, akka natti hin korrifnee," jedhe. Yeroo raftan nama huursu ni beeytanii mire? Namni gizee rafu nama akkana jedhee rafu jira. Saniin korrisuu jedhan. Hirriba akkasii san nama akkasitti natti korrisu hirriba keessa ani hin dandahuu, akka namni natti hin korrifnee jedhe. Duuba amala isaa himate osoo hirribatti hin seeniin. Bofni immoo waan jette, "Ani nama agartee halkan ka'ee gizee deemu narra ijjatuun jibbaa. Fincaan fa'aaf ala gabbaana jettanii halkan kaatanii narra hin ijjatinaa. Nama narra ijjatuun jibbaa," jette. Walii galatti nama narra ijjatuun jaaladhu yaa akkana jette. Duuba isiilleen agartee waan jibbitu ni himatte. Bofni waan jibbitu ni himatte. Duuba snake ta jedhamtuun waan jibbitu ni himatte. Amma leencaa fi bofni himatee miire. Jeedo hoo maal jette? Jeedo waan jette, ebar nama qaruutee kana bar jeedala jedhaniini. Ebaru jeedalaa mi yoo jedhan qarummaa itti baanan. Ebalu bar jeedalaa yoo siin jedhan si faarsan malee sin arrabsine. Qaruutee namaati jechuu, qaruutee namaati jechuu. Jeedoo waan jette, "Abboo, an amala keessan himannaan teessan tun natti hin tolle. An boolluma tiyya bulee ganama isinit deebi'a. Ganama wal agarraa, nagahaan bulaa," jettee wayita namni himannaa akkana dhiyeesse ol kaatee biraa baate isiin. Ta ajaa'ibaati duuba dubbii dhiifte. Achumaa duuba jeedo ol kaatee deemtee ofirraa boolloo isii seentee achi bulte. Waraaboo an amala kana qaba, kana qaba jedhee hin dubbanne. Amala isaa tokkollee namaaf hin himne waraabo. Hima cal'ise. Duuba wayita jarri sadeen ka waraaboo, bofa, leenca walitti hafanii ciisanii, wayita ciisaniitiniin jedhan sa'aan achi deemee wayita gara halkanii gahan waraaboo raqa yaadatee, waan yaadateefuu ka isa beeka ofirraa fooqise. Wayita ofirraa inni korrise ka korrisa ka durattuu himatee miree, leenci nama manatti korrisuun jibbaa, akka natti hin korrifnee, korrifnaan hirribni nan qabu jedhe. Namni natti korrifnaan ani hirribni nan qabu, akka natti hin korrifne jedhe. Waraaboo korrisuutti seente duuba. Waraaboo wayita korrifte leenci dallansuudhaan ka lafaa utaale, leenci dallansuudhaan lafaa utaale, waraaboon takkatti ma duyda walakkatti dhaheen duyda addaan baase. Dhahaan leencaa gajabaa ni beeytanii mire? Leenci agartee dallansuudhaan lafaa utaale, akkam na korrifte jedheeni. Takkatti maduuyda dhaheen lafa qabsiise duuba waraabuun. Waraabu akkana kuftee hafte kun akka itti ciibtu ni gartani. Waraabuun akka kuffise. Amma yeroo kana wayita lafaa utaalu kana bofarra ejjate. Eenyu? Leenci. Bofni agartee annamumanarra ejjatuun jibbaanarran ejjatiin siin hin jenne ka jettu dallansuun isiillee lafaa utaaltee leenca iddite duuba. Iddinaan hadhaa qabdii miire hadhaa itti dabarsite. Innillee wayita lafaa utaalu san kaa isiin agarree kunoo isiin lafa ciibti. Mammaramtee ciibti kaa waan xiqqoo tanaan argu matarra ejjate. Matarra ejjannaan duuba kaa bofa wayita ajjeeftan eessa dhahaa jedhan. Bofa eegeen dhahinaa walakkaan dhahinaa mataa dhahaa jedhan. Bofa yoo inni akka du'u fedhan mataa dhahan. Mataa malee bakka biraatiin namaan duutu. Kanaafuu agartee matarra ejjate isiilleen hin tarrafne. Akkasittuu immoo hadhaa isii itti facaafteeti isaa kana iddite deebitee gaggabdee isiin achi duute. Leencallee hadhaan keessa faca'ee achi du'e. Waraabullee dhahaa leencatiin achi du'e. Allahu akbar. Maaltu haferee dhiiroo? Jeedo. Jeedo eessa bulte? Jeedo ofirraa deemtee boolloo isii keessa bulte. Ganama walitti baallamatanii kaa ganama isinit deebi'aa walii yaana jedhanii karaa waliin deemu jiranii. Wayita lafti bariitee silaa ganama gahanii walii yaa'an kunoo agartee jarri sadeenu janaaza. Janaaza. Jarri sadeenuu raqa. Waraabullee achi kufee du'e. Leencillee achi du'e. Bofnillee achi duute. Jeedoo maal jette duuba? An galgalaanuu beekadhee jette jedhan. Ani galgalaanuu beekadhee isinitti hin makamne dubbii teessan isin waliin hin seenne jette jedhan. Duuba kanaaf qarummaa tana yeroo erkisan jeedotti erkisan. Nama tokko qaruutee yoo argan kun ebalu jeedalaami jedhan duuba. Ebalu jeedalaami balaagaa afaan Oromooti. Balaagaa afaan Oromooti. Akkuma ebalu leencaami yoo jedhan gootummaa itti baanan ebalu agartee ka qaruuteemi yoo jedhan jeedala. Jeedala itti baanan. Jeedoo namaan jedhan duuba. Akkasanii duuba jeedalli qarummaa hagana geettu qabdi. Jeedalli qarummaa hagana geettu qabdi jechuudha. Dhaabbanni isiituun agartanii miti ofirra dhaabbattii bar. Akkasii duuba akkana fakkaatti seenan tun takkiyyuu agartee oduun hiibboon tun jechaadha. Hiibboo hibibii dura agartee ka ibiddarra ta'anii walii hiibbifatan san hin beeytanii miree wayi dagattanii. Tarantaratii fa'a ka jedhan kaan sanumaa ka agartanii mataa firii isin godhuufi. Akkasii galatooma inshaallah yoo rabbi fedhee dubbii biraatiin haga walitti deebinutti nagahaan nuu turaa isiniin jenna.